Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota amaanaa tokko, akkam jirtu uummata qashtii? Jira jirtu, baga jiraattan isin jecha. Akkasuma warri amantii biraas shamaarka kun obboleen kiyya hunda keessanu salaamtaan jeetu annarraa haati bakka isin jirtan isin haara qabdu isin jecha. Akkasuma faamilii, arra walitti deebinee jiraan isin jecha. Maalii walitti deebinee jettan? Oh my God. Faamilii tiyya, warri mana kanaaf haarawaa taatan like, subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jaa. Warri faamilii kiyya taatan ammoo like godhuu hin dagatinaa isiniin jaa. Asumaan Iid Mubaarakin isiniin jaa. Faamilii warra baranaa kabareeddu Rabbiin waa godhuu isiniin jaa. Baga ayyaana guddaa baatii Ramadaanaa xumurree Iidaan baga Rabbiin ittiin nu gahee, baga Rabbiin ittiin isin gaheen isiniin jaa. Faamilii, hunoo arra geenyeen isiniin jaa. Iida kana amatuma dhufu, amatuma dhufu, amatuma dhufu, kophaa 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 ganaa ka ganaa dhufu ammoo maal isiniin haa jiru, abadan kophaan soommannu kophaan hin okay. Akkasi faamilii, wallaahi biyya namaa keessatti gammachuun biyya namaa keessatti inuma faayidaa isin hin qabdu. Yaani iida taatus, soommana taatus, waan hunda keessattuu biyyi namaa biyyuma namaati. Faamiluma fi biratti hin tolti wanni hundinuu. Akkasuma faamilii, akkuma keessa jiranitti dabarsanii miti. Akkasuma uffata keenyaaf laalaan isiniin jaa. Okay, uffataan ani iidaaf bitadhe kottanaa laalaa. Ilaaltani? Ol keetiin isin garsiisa moo asuma ta'an isin garsiisa? Ol ka'ii nu garsiisi yoo jette lakkoofsa 1 barreessi. Lakki, ol hin ka'iin, achuma taa'ii nu garsiisi yoo jettes lakkoofsa 2 barreessi isin jaa. Moohaa kiyya laala, yaani filannoo kiyya, okay, filannoo kiyya laalaan isin jaa. Hedduu takkaan isinirraa ture, irra deebi'ee hedduu takkaan isinirraa ture. Amma booda inshaallah karaa liveiitiinis ta'e karaa viidiyoonis ta'e isiniif hin deebi'aan isin jaa. Faamilii, qophaa'an eega. Okay, amma uffata kiyyaan isin garsiisayyee. Let's go. Uffanni kiyya kana fakkaata. Osoo bilbilaan tolfadha. Moohaan kiyya faamilii shaanxaatiidha. Okay. Shaanxaatii. Uffanni kuma isin agartanii. Okay. Kopheen isin geessisa, okay. Akkas faamilii, moohaan kiyya irra kana ture. Uffata yaani xabiyaa kiyyarraa ni beekani, waan iftiituun jaaladha. Okay, saniifuu amata kana yookaan Ramadaana kana akkanattiin wanta baradhe isinitti kan dhume. Singaa akkas faamilii, moohaan kiyyaa akkana fakkaataan isinin jaa. Yaani filannoo kiyya. Okay, dhiifama, jarri kiyya hin jiran, dhiidatti kutanii an kophaa kiyya mana keessa akkatti hin eeyyamne. Saniifuu waan isaan nan dhufanii see hinnaan kiyyaas akkana fakkaatti. Bareedni uummata akkasi faamilii, kunoo iida kiyya hanganuma xumuree jira bakka. Ayi, kophaa iidee. Ideessuudha kophaa ideessuu kiyya kana. Okay. Haa ta'u isin jaa. Akkas family, har'aaf viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe tana fakkaattiin isin jaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf turan isin jaa. Family, like godhuu hin dagatinaa. Dhugaan isin jaa. Viidiyoo tiyya amma jira like naaf hin godhan. Namni viidiyoo tiyya namummaan hanga laaltan san like qofa naaf godha. Okay? Akkasi. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf turan isin jaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Bye bye.